Yooyyaa, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkami nagaa jirtu ilmaan Oromoodha kan asirratti argamtan, hiriyoonni kiyya qaqqaalee fi gaggaariin, kan isin jaalladhu, kana jaallattan, kana kabajjan, kan isin kabaju, yooyyaa isinin jedha. Eshi, guyyaa har'aa oolmaan maal fakkaata? Mee isin bira maal fakkaata? Yaa kun na biras bareedadha. Galanni Oromoo haa jiraatu. Galanni Oromoo hin badinii. Galanni Oromoo hin badinii. Akkam nagaa naa jirtu isin, fayyaa keessanii, jireenyi keessan maal fakkaata? Okay, akkuma beekamu YouTubeiin kiyya gubatee ture. Erga YouTubeiin kiyya gubatee har'a guyyaa lammaffaa moo sadaffaadha. Okay, inni gubatee ilmaan Oromoodhaa qaqqaalii fi gaggaariin warri amshirnaan jedhaa turtan guddaa galatooma. Akkuma amshirnaan jettan namna na bira dhaabbate baay'ee tokko isin jaalladha, baay'ee tokko isin kabaja. Anis ammoo simannaa isin na simattan kana baay'ee galateeffachuu barbaada. Keessattuu namni tokko tokko warri karaalee hedduun nutu si bira jira jettanii akka ani gammachuu barbaadu, gammaduu barbaadu na gootan, rabbi dhugaa I love you isinin jedhee jira, isin dhungadhee jira. Isheen biraa warri maatii haga silaa naaf hin ta'iin maatii naaf ta'a. Adaraa maatii naaf ta'a. Maaliif carraan akkanaa kun siis mudatu mala, eenyumaa ni mudata. Maaliif wanni kun waan qabatamaadha miti, eenyuma an of ga'e ka jedhu irraayyuu zeerootti deebisuu danda'a. Waan ta'eef of ga'e osoo hin taane hundumti keessanuu akka keessanitti bakka buutanii akka na qarqaartan kabajaaf jaalalaan isin gaafadhee jira. Inni biraa yeroo biraa walaloo gabaabduu wayiin qabadheen dhufa. Hanga viidiyoo walaloo sanii walitti dhufnee wal simannee jennutti baay'ee baay'ee na hordofaa jechuu barbaade, viidiyoo kiyyas na adda daawwadhaa. Akkasuma commentii naaf godhaa, share naaf godhaa, gareelee adda addaa keessatti akka bakka duraatti na deebistanii maamilawwan kiyya guutuun wal qunnamu kabajaan isin gaafadhee jira. Okay. Hedduu galatoomaa isiniin jedha. Viidiyoo biraatiin hanga walitti deemnutti nagaan naaf tura. Baay'ee isin jaalladha, Oromoo koo.